Barattoota akkam jirtu? Nagaa keessanii baga nagaa taatan. Barattoota barnoota keenya torban darbee keessatti waa'ee maalii akka baranne ni yaadattu? Misha ni yaadattu yoo ta'e mana keessan keessatti wantoota torban darbee baranne waraqaa duwwaa irratti barreessuun of madaalaa. Daqiiqaa tokko isiniif kenneen jira. Gaariidha. Barreessitanii barattoota. Yoo barreessitan dansa. Wantoota barreessitanii fi wantoota asiis yaadachiisu wal bira qabuun madaalaa. Torban darbe barnoota keenya keessatti waa'ee maagineetotaa baranneerra. Barattoota. Maagineetii jechuun maal jechuudha? Gaariidha. Maagineetii jechuun wantoota akka aayiranii, hadiidaa, nikeelii fi kanneen kana fakkaatan ofitti harkisuun kan beekamudha. Barattoota. Akkasumas jechi maagineezimii jedhamu jecha maagineeziyaa kan jedhu irraa dhufe. Maagineeziyaa jechuun maqaa magaalaati. Yeroo jalqabaatiif maagineetizimiin magaalaa maagineeziyaa jedhamtu keessatti argame. Kanaafuu jechi maagineetii jedhu jecha maagineeziyaa irraa dhufe jechuudha. Barattoota. Wantoota maagineetiin harkifamanii fi wantoota maagineetiitiin hin harkifamne yeroo darbe waliin ilaaluun keenya ni yaadatama. Gaariidha. Wantoonni aayiranii, hadiida, nikeelii of keessaa qaban maagineetiin ni harkifamu. Garuu wantoonni kanneen akka aayiranii, hadiida, nikeelii of keessaa hin qabne maagineetiin harkifamuu hin danda'an. Fakkeenyaaf muka fudhachuu dandeenya, waraqaa fudhachuu dandeenya, qalama fudhachuu dandeenya, waraqaa fudhachuu dandeenya. Isaan kun guutummaa guutuutti maagineetiin harkifamuu hin danda'an. Sababni isaa wantoonni aayiranii, hadiida, nikeelii isaan keessa hin jiru waan ta'eef. Garuu kanneen akka mismaaraa, santiboota garaagaraa fudhannee yoo ilaalle maagineetiitiin harkifamuu danda'u. Sababni isaa aayiranii irraatii waan tolfamaniif jechuudha. Fakkeenyaaf mi'aa ilaallu. Na caqasaa. Qaamota kanatu iddoo kana jira. Inni kun maagineetiidha. Kun saantiba abbaa qarshii tokkooti. Inni kun waraqaa duwwaadha. Kun immoo mismaara.
Mismaarri kun aayiranii irraa tolfame. Maagneetiitiin ni harkifamaa? Itti deemna. Akkasumas kun waraqaadha. Aayiranii of keessaa hin qabu, hadiidas hin qabu. Ni harkifama laata? Kanas ni ilaalla. Saantima abbaa qarshii tokkooti. Saantimoonni hundi isaanii maagnetiin harkifamu jechuu hin dandeenyu jennee irra darbe. Sababni isaa warroonni koopparii irraatii tolfaman harkifamuu hin danda'an. Warri aayiranii irraa tolfaman garuu ni harkifamu. Yeroo jalqabaatiif waraqaa kana gubbaa irratti yaalii haa gaggeessinu. Kun maagnetiidha, humna qabaa. Gaafa waraqaatti kan itti qabnu qabuu hin danda'u. Sababni isaa mala sibiilummaa of keessaa hin qabu waan ta'eef. Hin qabu. Hubattanii barattoota. Kanaaf waraqaan kun wantoota maagnetiin hin harkifamne keessatti ramadamaa jechuudha. Kan biraa kuni qola qalamaati. Kunis aayiranii of keessaa hin qabu. Itti yoo qabne qabuu hin danda'u. Sababni isaa aayiraniin keessa hin jiru. Hubattanii barattoota. Kun immoo mismaara. Mismaara kana itti qabe qabatamoo hin qabatu. Argitanii barattoota irraa bu'uu hin danda'u. Kana keessa aayiranii jira. Kun immoo humna maagnetii qabaa ofitti harkisa jechuudha. Akkasumas saantimni kun yoo maagnetii kan harkifame aayiranii irraa tolfame. Yoo maagnetii kan harkifamuu baate garuu koopparii irraa tolfame. Hin qaba kunis argitanii. Sababni isaa aayiranii irraa tolfame jechuudha. Inni kan biraan maagnetii amala ofitti harkisuu isaa irratti hundaa'uun iddoo gurguddoo lamatti qoodaman maagnetii gononneef maagnetii sinsinneeti. Maagnetii sinsinnee kana uumuuf amma maagnetii kana mismaara kanatti nan riga. Nalaalaa jirtu akkanatti itti riga. Akkanatti yoo rigee yeroof amala maagnetummaa xiqqoo ofirra tursu qabaachuu danda'a jechaadha. Akkanatti rigaa argitanii humni isaa xiqqaa ta'a. Humni isaa xiqqaa ta'a garuu hamma ta'ee sibiila kana ofitti harkisuu danda'a. Kanneen akka marfee xixiqqaa ta'uu fudhatanii ofitti qabuu danda'a. Humna xiqqaatiin ofitti harkisa. Inni kun maagnetii sinsinnee jedhameeti kan inni beekamu jechuudha. Barattoota akkasumas waa'ee caasaa atoomii ilaalleerra. Caasaan atoomii elektiroonii, pirootoonii, niwutiroonii of keessaa qaba. Iddoo kanatti kan argamtu kun geengoon kun niwukilees jedhamtee beekamti. Niwukileesii kana keessatti garuu pirootoonii fi niwutirooniitu argama. Elektirooniin alaan marseetu argama. Kana jechuun isheen alaan jirtu kun maalidha? Elektirooniidha. Kunis elektirooniidha. Kunis elektiroon. Kunis elektiroon. Kunis elektiroon. Kunis elektirooniidha. Alaan itti marfamanii jiru waan ta'eef. Iddoo kana keessa kan jirtu isheen kun niwutirooniidha, pirootooniidha, niwukileesii keessatti argamu isaan jechuudha. Kanaaf waa'ee caasaa atoomii haala kanaan ilaalleerra. Barattoota wanti isin barreessitaniif wanti amma yaadattan kun wal fakkaataa? Gaariidha. Barnoonni keenya guyyaa har'aa immoo akaakuu chaarjootaati. Chaarjoonni bakka gurguddoo lamatti qoodamu. Isaanis chaarjii poozitiivii fi chaarjii negatiiviiti. Chaarjii poozitiiviin ishee kanaan bakka buuti. Chaarjiin negatiivii mallattoo kanaan bakka buuti. This is positive charge. This is negative charge. Negative charge and positive charge. Isaan kun akaakuu chaarjotaa jedhamaniitu beekamu jechuudha. Chaarjota negatiivii fi chaarjota poozitiivii haa ilaalu. Akkuma asii olitti ibsameen atoomiin tokko suudota niwutiroonii, pirootoonii, elektiroonii jedhaman of keessaa qaba. Wanta amma addunyaa gubbaa irratti ilaalle.
Atoomiin maal of keessaa qaba? Pirootoonii, elektiroonii, niwutiroonii of keessaa qaba. Niwutirooniin ishee kana yoo taatu sudoo chaarjii hin qabne yookaan hin baabsawaa jedhamee beekama. Eenyu? Niwutiroonii. Niwutirooniin chaarjii dhabeessa yookaan niwutiraal jedhameetu beekama jechaadha. Chaarjii hin qabu. Akkasumas pirootooniin immoo chaarjii poozitiivii qabateetu argama. Chaarjii maali? Chaarjii poozitiivii qabateetu argama. Or positive charge. Elektirooniin chaarjii negatiivii qabateetu argama. Elektirooniin chaarjii negatiivii, pirootooniin chaarjii poozitiivii, niwutirooniin chaarjii dhabeessa or niwutiraal chaarjii. Chaarjii of keessaa hin qabu jechuudha. Kanaaf isaan kun bakka gurguddoo sadiitti qoodamanii kan argamanii jechuudha. Baay'ee gaariidha. Maloota qaamolee chaarjessuu. Qaama tokko akkamitti chaarjessuu dandeenya? Chaarjessuun ni danda'ama? Eeyyeen ni danda'ama. Akkamitti? Maloota qaama tokko ittiin chaarjessinu garaa garaatu jirudha. Fakkeenyaaf riguun chaarjessuu dandeenya. Riguun chaarjessuu dandeenya. Akkasumas tuqaatiin chaarjessuu dandeenya. Barattoota mana keessan keessatti yeroo teessanii karaa tamsaasa televezyiinii kanaan hordofaa jirtan kanatti qola qalama keessanii mataa keessanitti rigaa. Mataa keessanitti ergi rigdaniin booda wantoota hammi isaanii xixiqqaa ta'an dacheerra kan jiran gara lafaatti yoo qabdan amala wayii ofitti harkisuu ni qabaatu. Isa kanas yoo yaaltan akkasin argitan abdiin qaba. Inni kun riguutiin chaarjessuu jedhameetu beekama. Akkasumas tuqaatiin chaarjessuu, tuquutiin chaarjessuun ni dandeenya. Caasaan atoomii irraa qaamoleen lama yoo wal rigani elektiroonii qaama tokko irraa gara qaama isa lammaffaatti kan daddarban ta'uu hubachuu ni dandeenya. Qaama isa jalqabaarraa gara qaama isa lammaffaatti ni daddarbu jechuudha. Yoo maal goone? Yoo chaarjessine mala kamiin? Tokko riguutiin, lama tuquutiin yookaan tuqaatiitiin. Yeroo chaarjessuun qaama jalqaba jirurraa gara qaama biraatti darbuu ni danda'a. Baay'ee gaariidha. Barattoota haala wal fakkaatuun fuulleen silkiin yoo rigame elektiroonii fuullee irraa gara silkiitti daddarbu. Maaliif maal? Silkii or silk. Elektiroonii irraa fuullee irraa gara silkiitti ni darbu. Fuullee beektumi? Daawwitii jechuudha. Daawwitii. Silkii irraa yoo rigame elektiroononni fuullee irraa gara silkiitti ni daddarbu. As keessatti wanti isin hubachuun isinirra jiraatu. Gaafa silkii kanarraa gaafa rignu gara fuulleetti yommuu jijjiiramu eenyutu jijjiiramaa? Pirootoonii moo niwutiroonii moo elektirooniidha kan jedhu beekuun dirqama keessan. Yeroo kana kan daddarbu elektirooniidha jechuudha.
Kanaafuu fuulleen poozitiiviin kan chaarja'u yoo ta'u, silkiin immoo negatiiviitiin chaarja'a. Silkiirraa garamitti yaa'en? Gara fuulleetti yaa'an. Fuulleen maaliin chaarja'e? Poozitiiviin chaarja'e. Silkiin maaliin chaarja'e? Negatiiviin chaarja'e. Hubattanii barattoota? Akkasumas pilaastika suufiin rigame negatiiviin kan chaarja'e yoo ta'u, fuullee silkeen rigame immoo poozitiiviin chaarja'a jechuudha. Yeroo chaarjessinu kanatti wantoota gurguddoo lamatu waliin deema. Isaanis chaarjii poozitiivii fi chaarjii negatiivii qofatu waliin deema jechuudha. Niwutirooniin durayyuu chaarjii dhabeessa waan ta'eef keessatti hin hirmaatu. Isinii galee barattoota? Gaariidha. Tuqaatiin yookaan qooduun chaarjessuu. Tuqaatiin yookaan qooduun chaarjessuu. Adeemsi qaama hin baabsawaa qaama chaarja'e wajjin wal tuqsiisanii chaarjessuun tuqaatiin chaarjessuu yookaan immoo qooduun chaarjessuu jedhama. Amma niwutirooniin amma dhufeera. Maaliin dhufe? Hin baabsawaa. Adeemsi qaama hin baabsawaa, qaama hin baabsaa tokko. Qaama hin baabsaa jechuun chaarjiin qabu jechuudha sa'aatii kanatti. Hin baabsaa tokko qaama chaarja'e wajjin wal tuqsiisanii chaarjessuun mala tuqaatiin chaarjessuu yookaan immoo qooduun chaarjessuu jedhameetu beekama. Kana dagachuu hin qabdan. Akkasumas al chaarjessuun adeemsa qaama chaarja'ee ture irraa chaarjii maqsuudha. Isheen kun maal? Negatiiv saayidii nu agarsiisti. Chaarjessuu fi al chaarjessuun faallaa waliiti. Chaarjessuun akka chaarja'u yookaan akka chaarjiin uumamu ni taasisa jechuudha. Al chaarjessuun garuu akka chaarjiin hin chaarjofne yookaan akka qaama tokkorraa qaama biraatti hin dabarre kan taasisudha jechuudha. Sababii kanaaf chaarjessuu fi al chaarjessuun waliif faallaadha jechuudha. Hubattanii barattoota? Al chaarjessuun adeemsa or process adeemsa qaama chaarja'ee ture irraa chaarjii maqsuu jechuun immoo akka hin chaarjofne gochuu, akka hin chaarjofne gochuu, dhorkuu, irraa maqsuu, irraa dhorkuu jechuun dandeenya jechuudha. Barattoota, chaarjiin qaama chaarja'ee ture irraa ture dabarsoon tuquun irraa maqsuun ni danda'ama. Tokko al chaarjessuma jechuun adeemsa qaama chaarja'e tokko irraa chaarjii maqsuu jenne. Lammaffaa irratti akkamittiin maqsina? Maqsuuf malli nuti gargaaramne akka hin chaarjofne yookaan akka irraa maqu gochuu dandeenyu karaa kamiini? Haa ilaallu. Chaarjii qaama chaarja'ee ture irra ture dabarsoon tuquun irraa maqsuu ni dandeenya. Akkasumas qaamicha irraa guutummaa guutuutti chaarjiin yoo irraa maqfame hin baabsawaa ta'a.
guutummaa guutuutti qaamicharraa chaarjiin makfameera yoo ta'e qaamichi maal ta'a? Imbaabsawaa ta'a. Imbaabsawaa ta'a jechuun immoo chaarjii negatiivis ta'uu hin danda'u. Chaarjii poozitiivis ta'uu hin danda'u. Chaarjii dhabeessa ta'a jechaadha. Imbaabsawaa or niwutiraal kan jettu taati jechuudha. Barattoota inni kan biraan seera elektirikii dhaabbataa. Seera elektirikii dhaabbataa. Barattoota seera elektirikii dhaabbataa jechuun maal jechuudha? Yaa ta'u walii galteen yookaan mallattoon chaarjii negatiivii ishii kana yoo taatu yoo ta'u kan chaarjii poozitiivii immoo ishii kan taate jechuudha. Inni kun maalidha? Walii galteedha. Eenyutu walii gale? Saayinsistoonni waa'ee chaarjotaa yommuu qoratan chaarjiin negatiiviin mallattoo kanaan akka bakka buutu, chaarjiin poozitiiviin mallattoo kanaan akka bakka buutu irratti walii galanii waan dabarsaniif nuti immoo har'a yommuu baran isa saayinsistoonni jalqaba irratti walii galan akkuma jirutti fudhannee baranna jechuudha. Kanaafuu chaarjii poozitiivii mallattoo kanaan bakka buusuu dandeenya. Chaarjii negatiivii mallattoo kanaan bakka buusuu dandeenya. Ifadhaa barattoota. Chaarjoonni elektirikii humnoota maagneetawaa wajjin amala wal fakkaatu qabu. Isaanis humna hin tuqneedha. Humnoota maagneetawaa wajjin amala wal fakkaatu qabu. Isaanis maalidha? Humnoota hin tuqneedha jechaadha. Fakkeenyaaf maagneetiin tokko gaafa inni waan tokko ofitti harkisu humna inni ittiin ofitti harkisu ija keenyaan arginaa? Hin arginu. Akkasuma humnoonni maagneetaa fi elektiriikii iddoo kana keessa jiran maal qabu? Amala wal fakkaatu qabu. Isaanis humna. Humni sunis immoo humna hin tuqnee jedhama jechuudha. Humna hin tuqnee jedhameetu waamama. Ifa isinii ta'aa jiraa barattoota? Qaamoleen chaarji'an hundumtuu humna wal irratti dalageessu. Qaamoleen chaarji'an hundumtuu humna wal irratti maal godhu? Dalageessu. Yoo humni hin jiraanne iddoo sanatti chaarja'uullee hin danda'anii jechuudha karaa biraatiin. Chaarjoonni wal fakkaatan wal dhiibu. Chaarjoonni wal hin fakkaanne wal harkisu. The same charge is repel with each other, but different charge is what? Attractive with each other. Kana jechuun poozitiiviif maal wal godhu? Wal dhiibu. Negatiiviif maal godhu? Wal dhiibu. Poozitiiviif negatiiviin wal harkisu. Kun qaama chaarjii jennee too fudhanne. Kun seera maalii jedhamee beekamaa? Seera elektirikii dhaabbataa or constant electric jennee waamna jechaadha. Seera elektirikii dhaabbataati. Fakkeenyaaf qaama chaarjii yaajan kana fudhachuu dandeenya.
Iddoo kana keessa maaltu jiranneera? Niwutiroonin pirootooniin jiranneera. Iddoo kanarra poozitiif, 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 poozitiif. Iddoo kana poozitiif, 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 poozitiif. Walakkaa kana amma maaltu jira? Humni jira. Or force. Humni walakkaa kana jira. Humni yoo wal harkise duwwaa jiraata miti. Humni walakkaa kana jiru yookaan wal dhiibaa yookaan immoo wal harkisa. Iddoon kun amma poozitiiviidha. Iddoon kun poozitiiviidha. Hiika jalqabaa irratti immoo maal jenna? Chaarjoonni wal fakkaatan wal dhiibuu jenneerra. Sababa humni wal dhiibuu gidduu kana jiruuf qaamni poozitiivii ofirraa qabu kunii fi qaamni iddoo kanaa poozitiivii ofirraa qabu kun walirraa maal ta'aa deema? Walirraa fagaachaa deema jechaadha. Fagaachaa deema. Sababni isaa humna wal dhiibuutu jira waan ta'eef inni kun garna fagaata, inni kun immoo garna fagaata jechuudha. Lama. Fakkeenya lammaffaa fudhanna. Fakkeenya lammaffaa. Fakkeenya lammaffaa ishee kan tokkoffaa ittanii qabachuu dandeessu. Fakkeenya lammaffaa. Amma immoo chaarjoonni wal hin fakkaanne wal harkisu jenneerra. Kana jechuun poozitiivii fi negatiiviin wal harkisu jechuudha. Iddoo kana qaamni akkanatti jira. Iddoo kanas immoo qaamni biraan iddoo kana jira. Qaamni kun negatiif, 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 negatiif. Iddoon kun immoo poozitiif, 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 poozitiif. Walakkaa kanas maaltu jira? Humni gidduu kana jira. Humni jira iddoo kana. Iddoo kana humna maaltu jira ture? Humna wal dhiibuutu jira ture. Sababii maal ta'eef? Chaarjoonni iddoo kana jiranii fi chaarjoonni iddoo kana jiran waan wal fakkaataniif. Iddoo kana immoo maaltu jira? Humna wal harkisuutu jira. Sababni isaa iddoo kan negatiifi jira, iddoo kan poozitiifi jira waan ta'eef chaarjoonni kun faallaa waliiti. Chaarjoonni wal hin fakkaanne immoo wal harkisu jedha seerri maagneetizimii. Kanaafuu sababa humni wal harkisuu gidduu kana jiruuf chaarjoonni kun maal ta'aa deemu? Walitti siqaa deemu, wal harkisu. Sababni isaa humna wal harkisuutu gidduu kana jira waan ta'eef. Kana kan dubbatu seera maaliiti? Seera elektirikii dhaabbataati jechuudha. Seera elektirikii dhaabbataa bifa kanaan hubachuun ni danda'ama jechuudha. Baay'ee gaariidha. Inni kan biraan elektirooskooppii fi faayidaa isaa. Elektirooskooppii fi faayidaa isaa. Elektirooskooppiin meeshaa salphaa amaloota chaarjii qo'achuuf fayyadudha. Elektirooskooppiin maal inni? Meeshaadha. Meeshaan kun immoo maaliif gargaara? Amaloota chaarjotaa qo'achuuf gargaara. Amaloota chaarjotaa qo'achuuf gargaara. Eenyu? Elektirooskooppiin meeshaa amaloota chaarjotaa qo'achuuf fayyadudha. Mallattoo fi hamma chaarjii qaama tokko irratti argamu beekuuf gargaara. Tokko mallattoo, lama hamma, sadi amala chaarjii qo'achuuf kan nu gargaaru meeshaan tokko jira. Innis elektirooskooppii jedhameetu beekama. Baay'ee gaariidha. Faayidaaleen elektirooskooppii maaliin? Elektirooskooppiin faayidaa akkamii qaba kan jedhu walumaa galatti barnoonni keenya guyyaa har'aa waa'ee seera
elektirikii dhaabbataa, seera elektirikii dhaabbataa keessatti waa'ee chaarjii negatiivii akkasumas chaarjii poozitiivii, chaarjiin poozitiivii mallattoon isaa maal akka fakkaatu, chaarjiin poozitiivii mallattoon isaa maal akka fakkaatu waliin laalleerra barattoota. Akkasumas maloota qaamolee ittiin chaarjessuun mala gurguddoo lama laalleerra. Tokko riguu, lama tuqaatiin chaarjessuu dandeenya inneerra. Yeroo chaarjessinu kanatti chaarjoota gurguddoo lamatu waliin deema. Tokko poozitiif, lama negatiif kan jedhu lamantu wal faana deema. Yeroo chaarjessinu kanatti chaarjii kan biraarraa gara kan biraatti darbaa inneerra. Akkasumas caasaa toomirraa qaamolee lama yoo wal argan elektiroonii qaama tokko irraa gara qaama biraatti ni daddarban. Kaakuu chaarjotaa lama chaarjii poozitiivii, chaarjii negatiiviiti. Isaan kun orbiitii isaanii irra naanna'u. Innis niwukileesii jira. Niwukileesii keessatti pirootoonii fi niwutirooniin jiru. Chaarjii lamaan jiru iddoo sanatti. Niwutirooniin chaarjii dhabeessaa, pirootooniin chaarjii poozitiivii qaba. Alaan niwukileesitti marsanii warri jiran elektiroonota. Elektirooniin chaarjii negatiivii qabatee orbiitii isaarra maal ta'a? Ni naanna'a jechuudha. Orbiitii isaarra naanna'a jechuun wal qaxxaamuruu hin danda'an. Fakkeenyaaf iddoo kana yoo taate kun niwukileesiidha. Iddoo kana jira elektiroonni. Elektiroonni iddoo kana jiraa jenna. Ammas iddoo kana dhufa. Elektiroonni iddoo kana jira. Elektirooniin isheen as jirtu kunii fi isheen as jirtu kuni matumayyuu wal tuquu hin danda'an. Kiroos gochuu hin danda'an. Maaliif? Orbiitii isaan irra naanna'a waan ta'eef. Inni kun orbiitii isaa irra naanna'a. Wal arguudha barattoota. Wal hin argan. Inni kunis immoo orbiitii isaa gubbaa irra naanna'a kan dhuunfaa isaarra. Eenyutti marsaa jiru? Niwukileesitti naanna'aa jiru. Iddoon kun maal? Elektiroon. Iddoon kun maal jira? Pirootoon. Iddoo kana hoo? Niwutiroon. Kun chaarjii maalii qaba? Poozitiif. Kuni hoo? Hin qabu. Hin qabu. Kuni hoo? Negatiif. Negatiivii jechuu dandeenya. Poozitiivii jechuu dandeenya. Bifa kanaan qabatanii jiru jechuudha walakkaa kanatti. Orbiitii isaan irra waan naanna'aniif wal tuquu akka hin dandeenye nu hubachiisa jechuudha. Inni kan biraan haala wal fakkaatuun silkii irraa gara fuulleetti dabarsuu hin dandeenya. Maali? Chaarjii. Yeroo daddarban kana poozitiivii fi negatiiviitu gidduu sanatti argama waan ta'eef jechuudha. Chaarjessuu kana keessatti faallaan chaarjessuu maal jedhametu beekama? Al chaarjessuu. Al chaarjessuu jechuun chaarjiin akka hin uumamne kan taasisu jechuudha. Inni kun al chaarjessuu jedhameetu beekama. Seera maagneetimii keessatti mallattoo negatiivii fi mallattoo chaarjii poozitiivii ilaalleerra humnoonni walakkaa sana jiran humna hin tuqne akka ta'an waliin laallee jirra. Kanaafuu qaamolee chaarja'an hundumtuu haala lamaan humni isaan gidduu jiru uumamuu danda'a. Chaarjii wal fakkaatu wal dhiibaa, chaarjiin faallaa walii ta'e yookaan waliin fakkaan wal harkisa. Akkasumas elektirooskooppii fi faayidaa isaa meeshaalee amaloota chaarjotaa qo'achuuf gargaaran hamma chaarjotaa yookaan mallattoo chaarjotaa beekuuf akka gargaaran ta'uusaa hubanneerra. Faayidaa elektirooskooppii kan jedhu ilaalluuf torban
mata duree biraatiin kan walitti deebinu ta'a. Barnoonni keenya guyyaa har'aa asumarratti kan raawwatu ta'a. Torban mata duree biraatiin hanga walitti deebinutti nagaatti turaa. Carraa gaarii, barnoota gaarii isiniif haa ta'u. Dubbisuun milkaa'ina, jabaadhaa.